الفاتحة nagaan waaqayyoo isiniif haa baay'atu. kabajamoo obbo Taaggasee Caafoo, kabajamoo obbo Agenyaw Tashaagar, kabajamoo obbo Tamasgan Xuruneh, kabajamoo pirezidaantii keenya obbo Shimallis Abdiisaa, guyyaa har'aa ummata jaallan, biyya jaallan, biyyatti guddan, biyya eenyummaa keenyatti barre kana keessatti miira obbolummaan, hafuura jaalalaan, bifa baay'ee nama gammachiisuun wal arguu danda'uu keenyaaf gammachuu onnee irraa madde, gammachuu natti dhaga'amu guddaa isinii ibsuu barbaada. biyya ofii, saba ofii, ummata beekan, aadaa beekan, fuula beekan arguun onnee namatti tora. dhufaatiin keenya isin yaaduu irraa onneef humna jaala keessan keessaa argannuuf isin agarree deebinee mul'ata qabanne kana biyya kana tokkummaa ishee eeguu, nagaa ishee, badhaadhina ishee, beekamtii ishee deebisuuf tattaaffii godhamuuf Naqamteef Wallaggaa daawwachuun hafuura keessan kana, jaalala keessan kana argachuun baay'ee murteessaa waan ta'eef dhimma ofiitiif dhufnee akka aadaa keessanii nu kabajjanii, nu simattanii jaalalaaf miira obbolummaa nutti agarsiisuu keessaniif kabaja guddaa ummata Wallaggaa guutuuf qabnu ganama kana isiniif ibsuu barbaada. namni gammachuu keessa jiru miiraan guutama waan ta'eef baay'ee dubbadhee dubbii balleessuun barbaadu. yaa ta'u malee gabaabseen dubbii ijoo waan sadira xiyyeeffate ergaa koo itti yaadee itti kadhadhee ummata kootti himuu barbaaduun ganama kana isinii qooduu barbaada. tokkoffaan waa'ee nageenyaati. waa'ee nageenyaa ummata Wallaggaatti akkamitti himuu dandeessaa? biyyi kun biyya luba Guddina Tumsaa, luba Gidaadaa, Asteer, namoonni baay'ee hafuura nagaaf jaalalaa biyyatti lallaban, biyyatti labsan, nagaa, jaalala, tokkummaa dhagaa guddan deebitee nutti muuf maadha maataa namoonni jettan woo jiraattan isinitti muuf miti, isin yaadachiisuuf. isin hin beektu, isinitti muun barbaachisaa miti, isinin nan yaadachiisa. keessummoota na wajjin jiran itti immoo nan ibsa. ummanni keenya jaarraa tokko oliif eenyummaan isaa sarbamee afaan isaatiin gargaaramuu akka hin dandeenye godhamee abbaan biyyummaa isaa, abbaan lafummaa isaa sarbamee biyya isaatti akka sanyii lammaffaa ilaalamuuf rakkatee biyya kana dhiisee baqachuuf sadarkaa hin dandeenyetti biyya isaa keessatti hidhamaa ta'ee jaarraa tokko oliif jiraateera. bara akkasii
qabsaa'uun aarsaa kaffaluun sirna diddaa garbummaaf waan kaffalamu hunda gochuun barbaachisaadha. Eenyummaa isaa dhabee, afaan isaa dhabee, biyya isaa dhabee nagaan jiraachuu danda'a. Har'a garuu ummanni Wallaggaa guutuu baruu kan qabu Oromoon bilisoomeera. Oromoon afaan isaatiin gargaaramuun gaaffii isaa miti. Gaaffiin isaa inni haaraa afaan kun afaan teknoolojii haa ta'u, afaan misoomaa haa ta'u, afaan addunyaa irratti beekamu haa ta'uudha malee afaan kootiin gargaaramuu gaaffii jedhu bira dabarree jirra. Oromoon gaaffii abbaa biyyummaa, gaaffii ofiin of bulchuu har'a hin qabu. Aarsaa qaalii kaffalee, ijoollee kichuu kaffalee, didee dhiiga isaaf lafee isaatiin abbaa biyyummaa isaa ofiin of bulchuu isaa dhugoomsee jira. Gaaffiin kun darbee jira. Gaaffii kanaaf hin qabsoofu. Haa ta'u malee ofiin of bulchuun qofti gahaa hin ta'u. Misoomuu qabna, jijjiiramuu qabna. Ijoolleen keenya lafa keenya gurguruun qabani. Hattummaa mabalachuu hin qabu. Waaqa isaanii sodaachuu, ummata isaanii kabajuu, tajaajila haqaa kennuu qabu. Gaaffii jedhu immoo har'as qabna. Kanaaf garuu du'uun nun barbaachisu. Qabsoon hin dhaabbata jechuu miti. Qabsoon kaleessaa karaa nagaatiin yaada haaraa burqisiisanii mari'achuu dorgomuun hin danda'amu waan tureef aarsaa qaalii kaffalleerra. Dinneerra, mormineerra, qabsoofneerra, waaqa keenya qabannee mooneerra. Kan moo'ee injifannoo tikfachuuf qabsaa malee akka haaraa injifannoo haaraatiif hin qabsaa'u. Har'a tokkummaan uummata keenyaa, tokkummaan saba keenyaa kan barbaachisuuf injifannoo aarsaa qaaliitiin argate kan tikfachuu, eeggachuu, tokkummaa Itoophiyaa, tokkummaa sabaaf sablammii, misooma biyyattii kana dhugoomsuuf yoo ta'e alatti kana booddee waa'ee afaanii, waa'ee Oromiyaaf Oromummaa, waa'ee sabboonummaa, waa'ee ofiin of bulchuu ajandaa qabsoo goonee hin qabsoofnu yoo ta'e har'as kaleessa keessa jiraannaa isa har'aaf isa borii hubachaa hin jirruu jechuudha. Kun immoo dubattafummaadha. Dubattafummaan Oromoof, dubattafummaan keessattuu uummata Wallaggaaf hin tolu waan ta'eef nuti mul'anni keenya gara fuulduraa adeemuudha malee duuba laalaa, duuba yaadaa, duuba jiraachuu miti waan ta'eef isa kaleessaa irraanfachaa isa boriif hiixachuu qabnaa jechuun barbaada. Uummata Oromoo guutuuf as Naqamteerraa labsiin har'a onnee irraan labsuu barbaadu. Dachii Oromiyaa keessatti waraan ijoolleen Oromoo wal ajjeesuun, ijoolleen Oromoo teessee ilaaf ilaamee mari'achuu dadhabuun har'a dhaabbachuu qaba. Yaa sabaa diinaan gowwomuun, ajandaa diinaatiin wal qooduun nu haa ga'u. Nuti Oromoon waliin teenyee ilaaf ilaamee mari'achuuf hin rakkanna. Garuu immoo diina Oromoo wajjin mari'achuuf, diina Oromoo wajjin tarsiimoo baasuuf, diina Oromoo wajjin tooftaa garaa garaa fayyadamuuf hin rakkannu. Oromummaan akkasii eessaa ba'e? Aadaan keenya, eenyummaan keenya kan ibsu taa'uu, mari'achuu, wal dhaggeeffachuu, waan waliin murteessan sana qabatanii hojiitti jijjiiruu yoo ta'e alatti waliin dubbachuu dadhabnee diinaan mari'achuun qaanii guddaa waan ta'eef
seenaa irraa barannee isa kaleessaa irraa barannee ummata keenyaaf nagaa fiduu akka dandeenyuuf waraanni nu haa ga'u, wal nyaachuun nu haa ga'u, wal ajjeesuun nu haa ga'u, harka wal qabannee biyya keenya misoomsuuf waliin akka dhaabannuuf maqaa ummata Wallaggaa, maqaa saba Oromoo guutuutiin labsiif gaaffii koo magaalaa Naqamtee irraa isinii ibsuun barbaada. Nagaan bu'uura waan hundaati. Namni keessoon isaa nagaa ta'e, namni ollaan isaa nagaa ta'e, namni biyyi isaa nagaa ta'e akka har'aa kanatti miira jaalalaaf obbolummaan hafuura nagaatiin wal argee gammadee waliin nyaatee gargar ba'uu danda'a. Yaa sabaa cuumboo qofaan nyaatanii cuumboon maatiin wal waammatee waliin nyaata. Maaddii tokkorraa wal gurshaan nyaata. Waliin nyaachuuf waliin itti fufuu akka dandeenyuuf nagaan nu barbaachisaa. Nagaan Waaqayyoo, nagaan inni dhugaa, nagaan inni dhaabbanne, nagaan abbootiin keenya nu barsiisan sun hunda keenyaaf haa ta'u. Ergaan koonni lammaffaa tokkummaadha. Oromoon jaarraa tokko oliif maaliif garboome? Oromoon guddaa, Oromoon bal'aa akka Afrikaatti lakkoofsaan saba Oromoo kan ga'u bakka hin jirreetti gadheen maaliif jaarraa tokko ol nu bittee, nu ajjeeftee, abbaa biyyummaa keenya gante yoo jettan tokkummaa waan dhabneef. Tokkummaan kun akkamitti dhibe? Ka'umsa Oromoo sirna gadaa ijaarratee hojii qooddatee waliin adeemaa ture sun tokkummaa qaba. Gaafa dachiin ballachaa deemu, gaafa qabeenyi ballachaa deemu, hunduu bakka bakkatti ganda deemetti mootii ta'uu gaafa barbaadu tokkummaan marii inni jalqabaa sun qallachaa booddees wal ganaa gaafa deemu diinaaf saaxilame. Boodanoo ijoolleen keenya qabsoo haaraa yoo jalqaban Baarotumsaan, Haayilee Fidaan, Sannaay Likkeen osoo tokko ta'anii jiraatan tokko tokkoon diinaan hin nyaataman turan. Tokko ta'uu osoo danda'anii ilaafilaameen mari'atanii mul'ata isaanii tolfatanii ummata isaanii qabatanii hundaa ol immoo waaqa isaanii ganuu osoo hin taane sodaatanii osoo waliin dhaabbannee jiran waggaa 50 qabsoon Oromoo kun duubatti deebi'aa hin turu ture sila. Tokkummaan nu barbaachisa gaafa jennu humna guddaa waan taaneef waraanuufis misoomsuufis of tiksuufis yaada garaa garaa burqisiisuufis tokkummaan nu barbaachisa. Tokkummaa jechuun waan hundaan afaan tokko dubbachuu jechuu miti. Oromoon sirna dimokiraatawaa addunyaaf kan barsiise, sirna dimokiraatawaa kan beeku waan ta'eef Oromoo bal'aa dhiisaatii maatii keenya keessatti yaanni garaa garaa ka'uu danda'a. Yaanni sun garuu ilaafilaameen mari'achuu alatti yaada mo'otaa adda baasanii qabachuu alatti walajjeesuuf ooluu hin qabu. Tokkummaan Oromoo yeroo kamiyyuu caalaa barbaachisaadha. Maaliif hoo'ettan jaarraa tokko ol yeroo qabsoof afaan keenya ofiin of bulchuu abbaa biyyummaa jenne. Amma garuu dubbiin badee jennaan hidda keenyatu citaa. Diinni waan gochuu dandeenyu baree jira. Oromoon gaafa ka'u maal gochuu akka danda'u diinni baree jira. Yaa sabaa gaabbii dhalootaaf darbu, gaabbii miidhama ijoollee keenyatti darbu fiduun keenya duratti
dhaabbannee tasgabboofnee si'annee mari'annee tokkummaa keenya eeggachuu qabna. Waa'ee tokkummaa isa kaleessaan kaase malee har'a immoo ilaalu. Oromoon bosona keessatti walii abboomamee walii ajajamee tokko ta'uu hin dandeenye gandatti qoodama. Wal ajjeesa. Mootummaa wajjin duwwaa miti kan wal ajjeesaa jiru. Waliinsaa bosona ba'ee kan jiru hundi lagaan gandaan wal qoodee walii abboomamuu dadhabee wal nyaata. Aangoo irra baanes tokkummaa rakkanne, bosona keessattis tokkummaa rakkanne, ummata bal'aa kana salphisuurraa woonuu gale tokkummaadhaan qabsaa'u, woonuu gale baate immoo dachii bal'aa waan qabnuuf qotaa nyaachuun wayyaa Oromoo salphisuurraa. Salphinatti adeemurraa dhaabbatanii yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Namni yaadus guutuu yaaduu hin danda'u. Kan hunda beeku, kan hunda danda'u, yaada qulqulluu kan namaa kennu. Inni kaleessa beektan sun Waaqayyoon hafuura nagaaf jaalalaa, hafuura tokkummaa akka nu deebisu, akka isinii kennu hawwiif kadhannaa koo ta'a. Ergaan kooni sadaffaa dinagdee. Yaa sabaa gaafa jijjiiramni kun dhufu biyyi kun miindaa hojjetatoo isheetiif kaffaluu hin dandeessu. Liqaan biyya alaa humna isheetii ol ture. Dinagdeen biyya kana akka Afrikaa bahaatti lammaffaa ture. Akka Afrikaattis akka dhagaa baatan san dinagdeen keenya baay'ee duubatti hafaa ture. Har'oo waraanni jira, tokkummaan gahaa ta'e hin jiru. Rakkoon garaagaraa bitaa mirgaatiin mudachaa jira. Achi keessa taane garuu Afrikaa keessatti ikonomii woo xiqqaate Afrikaa bahaa keessatti tokkoffaa ta'e, ikonomii dachaa tokko ol guddate, ikonomii qonna jijjiiraa jiru, ikonomii magaala jijjiiraa jiru, ikonomii ijoollee keenya sabiyyummaa irraa kaasee barsiifachaa jiru ijaaraa jirra. Ijaaruu duwwaa osoo hin taane badhaadhina biyya kanaa fakkii Afrikaaf ta'uudhaaf yaannu sana galmaan gahuurraa humni ni dhaabuu danda'u tokkoyyuu hin jiru. Maaliif woo jettan nuni waaqa keenya amannee ummata keenya qabannee hattummaa irraa fagaannee laphee qulqulluun ummata keenya tajaajilu biyya keenya jijjiiru waan barbaannuuf namni waaqa qabatee seenaa keessatti mo'amee hin beeku waan ta'eef mul'anni keenya yaanni keenya rakkoo garaagaraa mudachuu ni danda'a alatti galmaan ga'uunsaa mamii tokko shakkii tokko iyyuu hin qabu. Yaa ummata laphee guutuudhaan har'as akka kaleessaa irra deddeebi'ee isinitti himuu kan hin barbaadu. Itoophiyaan badhaadhinni ishee hin dhugooma. Itoophiyaan tokkummaan ishee hin eegama. Itoophiyaan akka Afrikaatti biyya kabajamtu, biyya sodaatamtu ni taati. Kun akka hin taaneef xiqqaaf guddaan bitamee yaalii garaagaraa gochuu hin danda'a. Waaqa keenya qabannee hin moonaa, hin ceenaa, mul'ata keenya hin dhugoomsinaa, nus isinis hin laaltu. Har'a Naqamteerraa labsiin ani labsuu barbaadu, yaadni ani uummata kootiif qooduu barbaadu, ummanni Itoophiyaa guutuu kan hubachuu qabu. Tokkummaan Oromoo hin eegamu yoo ta'e tokkummaan Itoophiyaa eegamuu hin danda'u. Oromoon nagaa hin qabu yoo ta'e Itoophiyaan nagaa argachuu hin dandeessu. Oromoon hin misoomu yoo ta'e Itoophiyaan misoomuu hin dandeessu. Oromoon hangafa,
of jijjiireetu biyya jijjiira. Labsiin koonni har'a nagaa dhumaatii hin qabne, nagaa ummataaf waaqaan waliigaltee qabu, nagaan misooma keenyaaf tokkummaa keenya dagaagsuu danda'u har'a Wallaggaarraa Itoophiyaa guutuuf akka ta'u hawwii koo yaada koo Naqamteerraa ummata Itoophiyaa guutuuf ibsuun barbaada. Ummanni Wallaggaa gama misoomaatiin facaatii gahaa gochuu waan hin dandeenyeef Wallaggi sababa nageenya dhabuutiin misooma gahaa hin argatin tureera. Yaa ummata Wallaggaaf mul'ata qabna, Wallaggaaf yaada qabna, Wallagga jijjiiruu ni barbaanna. Yaanni keenya kun kaayyoo diinaatiin karaatti akka nafneef ummanni keenya nu waliin ta'ee carraa nuuf kennu Wallaggi jijjiiramee akka Oromiyaa jijjiirutti mul'anni kun akka dhugomutti halkanii guyyaa hojjechuuf isinitti hiqnee gorsa keessan dhaga'uuf nagaa keenya saffisiisuuf gama keenyaan qophii guddaa waan qabnuuf ummanni keenya nu waliin dhaabbatee carraa nuu kennee Wallaggaa maqaa ishee balleessuuf tattaaffii guddaan godhamaa jiru kan maqaa haaraatiin misoomaan nageenyaan jaalalaan hammachuun gurshuun cumboo nyaachisuun akka kaleessaa kan beekamtu akka taatuuf mul'ata qabnaa. Gaaffiin ummata keenyaaf qabnu waliin haa dhaabbannu, ijoollee keenya haa gorfannu, qalbii keenya haa jijjiirrannu, waaqa keenya haa sodaannu, seennaaf tasgabbiidhaan dubbii haa ilaallu. Miirri nu balleessaa, wal qooduu nu balleessaa, wal hubachuu dhabuun boriftaan gaaffii keessa nu geessaa. Gaaffii keessa galuu keenya duratti waa gochuu keenya duratti yaanni keenya sun qulqulluu ta'ee kan ummata fayyadu ta'uusaa baruuf waaqa keenya amantaa keenyaan osoo gaafanne innuu laphee keenyatti nu ibsuu danda'a. Kanaaf har'a nagaa tokkummaa misooma gaafa jennu misooma Finfinneerraa dubbatamu, misooma Jimmaarraa dubbatamu, misooma Bahardaarraa dubbatamu, misooma Jijjigaarraa dubbatamu, misooma Walqixxee Arbaa Minch Hawaasaarraa dubbatamu duwwaa osoo hin taane misooma Naqamteerraa dubbatamu namoonni dhufanii daawwachuu danda'an dhugoomsuu akka dandeenyuuf ummanni keenya har'as akka kaleessaa nu waliin dhaabbachuu akka danda'u, nu gargaaruu akka danda'u, ijoollee isaa gorfatee deebisuu akka danda'u gaaffii koo jaalala guddaa waliin isinii ibsuu barbaada. Guyyaa har'aa gammachuu guddaatu natti dhaga'amee jira. Biyyatti hin deebi'ee, sabatti hin deebi'ee, miiraaf hafuuran beeku. Miiraaf hafuuran kaleessa ganama beeku. Arguu waan hin danda'eef naa jiraadhaa, naa ulfaadhaa, bahaa galaa, nagaan keessan haa eegamu, diinni keessan haa badu, jaalalli keessan haa deebi'u, eenyummaan keessan barsiisuun keessan, kennuun keessan, qooduun keessan sun isinirraa hin fudhatamin. Nuu jiraadhaa. Baay'isnee isin jaallannaa, deddeebinee isin laaluu barbaannaa. Kanaa ol Naqamtee keessa miilaan deemuudhaan misooma laaluu barbaannaa. Amma guyyaan sun dhufutti waliin taanee nagaaf tokkummaaf jaalalaaf misoomaaf akka hojjennu amantaa guddaan qabaa. Waaqayyo isin amantan sun isin haa eegu, isin haa tiksu,
isin hamisoomsu diinarraa isin eegu tokkummaa keessan habaayisu nu jiraadhaa ulfaadhaa baay'ee isin jaallannaa kabaja guddaa waliin. Thank you.